Isaan sitti hin galchuudhaan baga nyaattee jedhamaa sitti kennite dur. Maal jechuudha baga nyaattan inde saalbalaa osoo hin nyaatin moo baga nyaatetti inde wanta qabri nama fudhadheen beeku hin qalladdiidhaan hin qoyqoo sana deesse walla. akkas jedhi kanaan na rifachiiftaan ande koo gudikoo Maa rifatta maalati waan hin goonitti rifattama birrii nama kiloo namni takka masiin birriin waan ta'e deemee as gubbaa namni takka mee dhufee haasa'u namaa sa'uun argattu malee si jammar gudikoo na biree qoy waan tokko si gaafadha hatuu fi birrii nama achumaan dhabamsiisuun garaagarummaa isaa maa inni meesii fakkeenya namni amaanaa si bira kaayyatee amaanaa nyaachuun maal jedhama hannan jedhamu ishee yoo hin jedhamne maal jedhama. Hattuun fakkeenyaaf karaarra osoo deemtu kiisisisee miti hattuudha. Kanas waan bira keessi godhatte amaanaa san eeggatanii siin deebisne taanaan zaseem hattuudha. Isaa bara isan na dhibesi nama fakkeenya namni amaanaa namaa nyaate hattuu hin jedhamu jedhusi. Hattuudha maaliif hin jenne eenyu jedhe isaas ani uummata sooshaal miidiyaa kana baay'isawwee akka jedhee isaan tufeen jira dhugaa rabbi kan du'ee boo'anii maraatanii kan jiruuf immoo albeetti qaratu. Yaa እንደዛ ነው kan oromoo amma baay'ee sidhi dhugaa rabbi bakka wanti si baasu yoo jiraate dalagaa kee dalagachuu waa'ee isaanii forgeetti godhuu namni wayii yoo waa ta'ee argan ati yoo yoom akkas taata ati yoo yoom akkana taata abaluu yoo heerume ati yoo yoom heerumta yoo namni du'e ati yoo yoom duutan dhaloota akkasii qabna. Kayyanuu fi atuunis tokkumaa bar kayyanuu jechuun amma natti hin kennine waan kana jechuun tokkumaa bar hatuunis sanuuf atuu nama fudhattee dhoosuudha. Ahaa garuu dhuguma bar hatanii amma fakkeenya waan tokko fuudhanii hin fuune jechuudha bara amma. Hattuun facaaluu hin jiru. Okay. Garuu amananii immoo amananii kaanii hin kennu jechuun maal jedhama? Yaa na qarqara wayya bar karaarra taa'een kadhadhaan odoo waaqni namaa narra jiraate hundee oromoo birrii tokko tokko walitti na buusa jedhamu hin chigiraalle doolaara takka takka walitti daddarbaa narraa kafala ምን አለበት ያ ረቢ ቆሜ ጫልቱን ቶል ጫልቱ እንተሎ መጨዮን ፊዷት ሸሪት ጎነ ምን ቦልኩ እንደ ደሚ ፊዲ ኮቱ biyya kanatti immoo madaamoota isheetitu birrii natti kenne taanaan harkatti birrii namni naan kennu paaspoortii kiyya irratti naa ergu darasanii sanas fideedhiin itti fidi kottu. Caaltuun kun yeroo baay'ee deem bilbiliif qaxxataatti bilbili deemiti. Siimiin kan hojjetu lubbu bilbila ishee si kennuu? Noo fidi asitti. itti bilbili kaatee takka bicha arrame WhatsAppidhaan firee takka arrame yeroo irra jiraatti lama arramaashu. Qaxxitaan bilbiltuu feete. Lubbu yoo man hojjaa dhabe birriitti guutee guba birrii jeeja waayifaa madaamiin hojjetadhaan hoggaa sadii siibiyyuu jijjiire kan dura bitadhee himoo ittiin buufadheen jira. Bakka deemuun fanii beerii online shop tiktok jedhu beektaati. Nan beeka lubbu fuula kiyyaayyu. Achi jala lakkoofsi kiyya hin jira. Intalallee fidiiti kootu WhatsApp irratti yookaan immoo asumarra taa'aadha miyuutii godheen deema hojii deemuufanii micayyitti fidaati dubbattu yookaan immoo kan dhufuu hin dandeenye ta'e birrii ittiin paaswoordii kiyya irratti gallisan darasanii yoo qabaatte dhugaadha jechuudha narratti galee jechuudha. Ishi bakka gorra galtee yookaan galgala galuun ishiin oolu hadhi maal jedhaa mana namaa deemitti fakkeenya bu'aa amma fidi amma nama 200 wayitu asirra doolaara shashan walitti na buusanii deemi naa fidi maqaa kiyya qulqulleeffadhee gadi Ineenna qoshee ergooteef kayyoo Inshallah irraan jirtu Kiristoos irraan jirtu ineenna rakkoo qabaa dhuftu. Caaltuu ati garuu mucayyoo goobazeedha akkasii ajaa'ibsiifnu hin beektame. Lubbuuti galatoome dhugaa. Ani yooma si ajaa'ibsiifadhe kanan sitti koore dudda kee hidhattee haqa mucattiisanii odoo si jala yaa'anii si arrabsan akka sareetti haqa mucayyoo saniitti dhaabbachuu keen dhiirummaa kee si arge dhugaa. Nama jenneen kana rabbi. Si beeri
maashaallah tokkummaa dhugaa isinittiin kooriyaan miidiyaa kanarra. Ijoollee ati haqa namaa garuu dhabu jechuun isin sumayyeetti isa dhugaa amantii dhabduulte moo isaa qeeqatan ati dhuguma birrii saniif dubbatte dhugaa dubbachuuf membire ati rakkoon qabu yoo kiristaana taate nuti maatii keenya kiristaana wallahi jibba kiristaanaa qabuan sigale garuu ati isa dhugaa maallaquma mannoo saniimmoo waan ishiin isa lamteef yookaan yeroo baay'ee waan amantii dubbattuuf. Ani dhugaa dubbachuu fi amantaan ka abbaati namni waa barbaadetti amanuu mirga isaati. Ani haqoo mucattii sanii ishiin dabsiseetu na gube. An tokkoffaa birrii ijoollee biyya Beeruutii fi birrii ijoollee biyya Joordaan nama nyaatu dhiiga koon nan takama dhugaa akkaataa isaan itti fidan jechuudha. Birrii kana hunda waggaa meeqatti akka fidanii beektan birriin Beeruutti xiqqishuudha bar. Birrii kanarraa nyaattee dubbii sobaa daddabsaa turte sinii galee dubbii hin fakkaanne kana jaamanuu hin farada gurraan dhaga'ee bar. Akka birrii ishii nyaatte beenta dattiirra haqa micayyootu irra jira jechuudha. Digalee mijayyoo amantaa kan jijjiirra xiqqaata. Waggaa meeqaaf deemaa jirti Sumayyaan? Innaan nuti waa'ee amantaa ishee irraanfannee jirra. Garuu kan gube haqa mucattii saniitu nu gube. Deebitee immoo ol baatee anchi bar. Irqaana akkamitti dubartii taateeti waa'ee irqaana qaama micayyoo sanii dubbachaa turte ija afattaxxee viidiyoo baatee jechuudha. Hudduun kan ishiiti maaltu ishii galchi? Ani gaafa sani bakka garaan irraa naqite intala san jechuudha. Ati dubartii ani dubartiidha. Qaamni saala keeti waa barbaade godhu mirga qabda. Ol baatee dubbatte miidiyaa irratti bar. Hinta amma odoon nama sagaagalee kennaa. Caaltuun hoteela keessatti akkana taatettee miidiyaa dhuftee na himta akka dubartii takkaatitti. Nawuriidha anuu kanarratti ollolle Isa kana na gube. Isa na gube. Ani birrii nan dakalula. Wallahi amma araaramne nu dhiisne siigalee yeroo walii darbineerra badiin tokko faanaan ibsumayyee wallolle kana bas. Akkamitti isaa dhiifama gaafadhu nan dhiifama gaafadhu bakka baay'ee keessi koo nacite wallahi azim rabbil kaaba ani kanarratti naare malee ani birrii alla waalam baduus danda'a baduu dhiisuu danda'a jaratti walitti kenneen wanti na dhibu hin jiru siigalee wanti na aarse dhiifama gaafadhu nan dhiifama gaafadhu namni tokko immoo waliin caalu abadan fuula rabbii fuulduratti hundi keenyaa tokko akka amantii keenyatti rabbitu irraa nu gaafata rabbitu beeka garuu immoo namni feemasummaadhaa fi guddummaadhaa fi waa tokkoon waliin caalu. Badii goote taanan bakka dhiifama walii goote hiriyaa jechuun immoo wal dhaga'uudha yoo balleessite kun badiidha jettee walitti himtee wal qajeelchuudha siigalee gaafa namni tokko immoo sii qajeeluu didee cubbuu namatti wanni jedhee wanta san dhiifama gaafa dhonnaan didde bakka keessaa fuufuudhaan haqiiqatan kana bichaan na aarse malee ani dubbii biraa walirraa hin qabnu kan na aarses kanuma dha. Kenna. Wayii. Caaltuu nama ati amantaa ishii waan islaama taateef ishii jibbitee akkas goote moo waan ishii naqa mucayyoo nyaattee fi jettee gaafatteemi ishiin immoo lakkii amantaan kan abbaateetti hayyee amantaan kan abbaateemi ana caaltuu parsanaalii qoosaa ishiin qoosaatti viidiyoo ishii hundan duwitii ishii godhasii galee bataam natti tolte jechuudha na kofalchiiste garuu yeroo meeqa viidiyoon irra dalagdee gisee namni amantaa islaamaa qabadhe sana viidiyoo ishii argine hudduu ishii akkana fakkaata maaloo ishii gisee meeqa laxxaftee mucoo tanatti hin dubbanne ani. Laa asitti kaa'ee jechuun erga amantaadhaan taane ani parsanaalii caaltuutti waliin duraanii viidiyoo ishii duwitii godhee kolfuu malee wanti ishii godhee hin jiru komentii jira dhaqee ishiin arrabsine hayyee maaldhaaf akkas yeroo sanaa viidiyoon irratti hojjetee akkasuma jechuu ishii barbaachisa. Sanaayyuu viidiyoo akkamitti kenna takkaa sadii afur narra dalagde si galee erga jibba amantaa hin qabne erga amantaan kan abbaa tettee ni amanta ta'e. Kun gaafii mataa kootana gaafii natti uumeeti waan ishiin jette kanarratti keessa adurreen bineensaa dha oromoon gaafa maqaa guusee galee. Amantiidhaaf malee haqaa fi miti siin jechaatti akka itti deebisiif mee caaltuun haa'e asumaan odeeffama si gaafatte inshaalla. Jibba amantii kana qabda malee ati dhugumaa haqaa fi miti siin jetti mee dubbadhu jaalladhu yaada keessatti. Ani dhugaa dubbachuu fi jibba amantaa kanaa durirraa hin qabu ani. Sababbiin isaatis amantaan kun biyya keenya keessa baay'inaan jira jechuudha gara Arsii. Sigale anama godanya kristaanaa akka qaba ijoollee musliimota salatti sin hiduu danda'a waliin oola waliin nyaadha waliin uffadha jibbaayyuu hin qabu ani garuu viidiyoo keetti jira habiibti na sobe ani tokkoffaa soban beeku jechuudha asirratti ija kiyyaan agar argutti immoo hin dubbadhu viidiyoo kennaa adon argee kennaa viidiyoo qabdireen hojjetaan mati wanna silaallatu qabaan jedheen bara Ishi tokko hojjette maala maafsa no caaltu an akka ijoollee kaanii amantaa kiristaanaa gizeen gadi ba'ee arrabsuun argite moo gizeen amantaa kiristaanaa xiqqeessuun argiteeti kanatiin yeroo dhibbaa kumaatama amma ati maa jette amma namni qaama ofii akka barbaade gochuun mirga isaati asitti hoo maaltu si galchee narratti hojjettereeti qaama koo akka barbaade nuuf godhee waan
yoon viidiyoo barbaade waraabee dhiiroo ergee ምን አገብቶሽ ነው ታዲያ ማለት ስላለ ቴሌሜነት ለምን አገባኝ ማቃኑ ያቻ ጅርቱ በር ሁሉም ከቴሌግራም ከትጪ ሰበር ቴሌግራም ከትጅርቱ ተከታካ ጀጁ አየ ዱበርቲ ብያ ካኑ ፉረን ሂካጅራ በላከሰን በላይስ ቪዲዮ ከሰ ወራብደኔ እርግተኒ ፊ ታያት እንዴ ይችላል ባለየና ሲጀመር ጅባ ቀብዱ ይብሰት ሲጀመር እሺን ሲገሌ ኢንሲንክ ጅብዲኒ ኢሳ መስክሪስ ኢሳ ከሰው ብራሶብና ኢስ ኪጅባ ቪዲዮ ማዶፋቴ ምትከል መሽን ቀብዱ ቪዲዮ ኦኬ ኦኬ ቪዲዮ አፍርቱ ጅራምቲ ቪዲዮ ስላለ መስራት መፍቴ አፍራ አጅራቱ አፍርሚቲ ኩዳ አጅራቱ ግማታም ጫልቱ ወንቲ ሲማጂ ብስብስ ኒቲ ውዱ ቁራፋ ከስተ ውዱ መጭመጨ ጎተ ወራብዱ ግማታ ካንቺ ወለተ ግማታ ለዚህ ቲክቶክ ላይ ከና ነው ሲሚ አንቺ ነሽ ማዳምሽናቺ ኒቲ ውዱ በልበላ አረ ዱበርቶኒ ከኛን ሳልፈተና ገድቦ ሲበቃ አውርጃቸው እንዳለ ማለጌ እውነት ማለጌ ከነት ወዲታው ምን ሆናችሁ ነው ማለጃቱ ነው በልበልበልበል ክርስቲያናት ካዳ ሳፉ ቤት ወላሂ ነው ቲማቲን ከኛ ደባኑ ጉዲስ ሰው ሲያስመስል ወደ ምን ታውቂያለሽ እኔ ሰው ሲያስመስል በጣም ነው የሚያስጠላኝ ምን ተፈጠረ ንገሩኝ እስቲ አስመሳይ ሰው በጣም ኖ አሁን ጥያቄ ጠየቀቻት ከና ገባሽ ዝናሽና በእምነቷ ጠልተሻት ነው የቪዲዮ የሰራሽባት ወይስ የልጅት ፍራንቅ ስለበላች ነው ብላ ጠየቀቻት ገባሽ እሷ ግን አይ እምነት የግል ነው ምን ችግር አለው የፈለገችውን እምነት መከተል ትችላለች ነገር ግን የልጅቷ ሐቅ አቃጥሎኝ ነው አለች ገባሽ ግን እኔ ላይ ደግሞ እስልምናን ያስኩ ጊዜ ብሬ ከአንዴ ሁለቴ ሶስቴ አራቴ ቪዲዮ ሰርታብኛል በጣም ተቃጥላ ለዛውም እርር እያለች ለምን ታዲያ እምነት ከሆነ እኔ ነክቻት አላውቅም ፐርሰናሊ ምንም ቀልዷ ምናምን ይመቸኛል ላይክ አድርጋት ነው ማረፋው ቪዲዮዋን እሷም ታውቃለች አንድ ቀን ተናግረት ነክቻት አላውቅም ታዲያ የነጥላቻ ካለባት ለምን እንደጋግማ ቪዲዮ ይሰራችብኝ እዚህ ጋር ለምን ታስመስላለች ይኸውልሽ ምን አለ መሰለሽ እኔ አሁን ከናንተ ጋር ለምሳሌ ሱመያን ነው መነግራችሁ ክርስቲያን ውስጥ በነበረች ጊዜ ፍሬንዴ ናት ወደ ሙስሊምም ስትመጣ ፍሬንዴ ናት የሚቀይረኝ ነገር የለም አማ አትየሮ ክርስቲያና ከሰ ጅርቱት ቪዲዮ ነረቶ ጀታ ዱፌሲ ጋፈደም ቤኩ ሚራ ከይት ኩን ማሲን ጀቹ ጋፋ ገራና ዱፍቱስ እንጅጂራሙ አኒሳኑማ ምርገና ማቲ ዋንት ጀራሙ ቶኮ እንጅራ ጋሩ ዶለን ኬኛ ጋፋ ነምኒ አመንታ ጅጂረቴ አመንታታ ጅጂረቴ ማለ ነሙማን ኢሳሱ ሰኑማ አካሱማ ጃለዳ አኩማ ዱሪ ሰኒ ማልታቴ ሲጫልቱ ማልታቴ በናሻት ኖ አከነና ማረፍስቲ እኔ እኮ አላውቅም ማለት ቪዲዮውን ምናርጉ ነግበኔ የሚባል ነገር ነገ አንቺ ምንድን ነው የምትረቅጥሽ ሲጀመር ለማንም ነው እንትን የምትለው በጣም አፋ ባለጌ ነው የሴት እንደ ሴት ስርዓት የሚባል ነገር እንኳን የላትም ደግሞ ማንም የራሱን ህይወት ላይ የፈለገ ነገር ቢያደርግ ምንም አይመለከታትም እንድጠይቀኝ አልፈልግም እንድጠይቀኝ ምክንያቱም አላቃትም አታውቀኝም በጭራሽ ከእንደዚህ ቻናት ባለጌ ጋር ለደቂቃ አላወራም እኔ ቆይ አሁን እኔ የምጠይቃት ነገር አለኝ አትደርሻት ማለት ነው ዱበርቶኒ ከኛ ከነታሰው ቆይ ምንድነው አንቺ ጫንቱ ከኔ ጋር አታውሪ ሲጀመር እኔ ከርካሽ ጋር አላወራም ተናገሪ ቤሪ እሺ ሁላችንም እኩል ነን ማንም ውድ የለም ማንም ርካሽ የለም ሰው ልጅ ሁሉ ሰው ነው የኔ ቆንጆ ማወቅ ያለብሽ ነገር ሃታው መለጀቹ ረሜ ቆይ አፋን ኦሮሞቲና ሶፍና አካ ዲራ ምንድነው እን ቪዲዮ ጀተኒ ወልዶር ሲስተም ማልን ቪዲዮ ተዳቦት ይወታ ያትስ ቀብደ ሽንት ቤት ገልተ ገጀተላል ዘሴም አይ ቶኩማ ባር አጀንዳ አከና ፈነማሊ ፎሊ ቀባቱ ደደቢ ነበር ገራገሩማ ሂንቀቡ ወላይ አስተግፍሩላህ ጫልቱ አደባ ጎዱ ማማ ወላሂ ባየስ ጃላነ ነው ማሲኖ ፖለቲከኛ አቶ ፖለቲከኛ ዋቱ ኮ ገራገር ኦሮማ ወልቲ ቀምና ኑሌ ከሌቸ ክርስቲያና ቱሬ እስላማ ታይ ጀቹን ሞ ኤቢ ኪያ ከሌሳት ናራፍተ ጀቹ ኢልሚ ነማ ከሙላ ዶጎጎራ ኤቢ መነሳላ መን መሳውፈተ ሳሸፈኔ ድር ሲገለ አተማ ዋነት ጎቻ ጅርቱ አላ ዋለም ረብቱ ቤክ ከናቢ ፖለቲኮ ፍሪቲን ኮንጅሮ ዋ በየትኛው እንትን አቀናብሮ አስመስሎ ካመጡ ግድ አይሰጠኝም ሚዲያ ላይ ጠፍቻለሁ እንደ ብዙ ነገር ሲሰሩ መሲ ዝም ጀዲ የሚሉት የዝም ጀዲሽ ኢሳቲ ሐላል ዝም ጀዲስ ኢሳቲ ዝም ጀዳ ጣይ
caaltuu caaltuu mijuu miyuutirraa banadhu miyuutirraa wantee jirti dubbuula dhiifama gaafadhamma masee lamu waan akkanatti waan baalageetti hin deebiin bannaash gaarii miti si boruufaati ilmoo kee viidiyoo kee ilaalu rabbii jedhi maal taate si afaan baalagee kana naasii gurguruu ወይኔ አባቴ አባን ኮነ እንዳልችን ማፍዲ ፈማሽ ጋፈደ ቪዲዮ አለ ምንድነው ሌላ አላምት ካንራ ወራ በከን ነው ካንራ ወራ በጃለለሽ ተዋንተ ፈይና አይመለከተኝም ኖ ኖ ኢነቀነ ባበረ መሽ ሚት ዲምጥሽ ቀለባበረ ልቡ ቆይ ከና ልንሽ ቆይ ጫልቱ ጫልቱ ቆይ ልጠይቅሽ namni waa wayiti nama doorsisu nama umaa gochuu hin dandeenyedha sittani maati sigale ani bireeni gaafasitti dubbachuu barbaade directly si arrabsa waa wayiti si doorsisu safara kiyya yoo jiraatte immoo miidiyaa irraan ba'anii dhufeensi gottota qabe namni garuu waa wayii barbaade wayii nama doorsisu nama sodaatadha. Hayyee lubbu dhaggeeffachaa jirtu. Yaa nama sodaatadha. Kanaaf ati mooyyuu dubartiidha. Dubartiidhaaf kabaja naamusa afaanii. Maaliin akka kunoo nama araddaa keessa jiru afaan akkasii maaliif haasofta? Maal jechuudha ati dubartiidha miti? Ani namni sii matanaan jennaan akka hiriyaa teenyatti si kabajeen taa'ee nama san fidiisiin jecha jira. Akkamitti afaan akkana haasofna nuti asumarratti? Ofishiiti jammarte bara annagaa jenneen waa tokko jenneen naamusaan wal faana haasa'uu hin dandeessan ijoolleen Oromoo isin naamusaan wal faana haasa'uu hin dandeessaniin jedhe bara naamusaan amma viidiyoo jettan an amma istiriingii godhadhee qabsiiftuu harmaa godhadhee lagarra gangalachaa sittan erga poost godhee eenyuun nadhaana eenyu abbaa isaa dhufee na tuqa qaama kiyyaan viidiyoo waraabee dhiiratti ergu miti soogiddaan dhiqee sareeyoon arraabsisee maan abbaatu nomattoo mixayyiqany man abbatu isti kanaaf mirgaaf dirqama ofii beekuun bilisummaadha baay'ee bilisummaa sammuu keessanii bilisummaa afaan keessanii gadda mirgaaf dirqama keessan bara amma kuni kana namatti illee daangaa irratti nama arrabsuun sinsinni jedhama shakkii qabda amantaa keessan irraa dhugaadhaan amanaan jirtu ati ana biree na agarta namni kiristaana ta'ee dhufe namni musliima ta'ee dhufe nattiin oo'uu nattiin qoru osoo masiin boru kiristaana taate ishiin hiriyaa koodha ittiin jijjiiramuun nan galchu. Sigalee ishii qabri ishii irratti hin gaafatamu boolla harmee kiyya boolla abbaa kiyya jaaladhu kana irratti gaafatamuu hin danda'an. Amantaa dhiisiti jechuudha. Ati immoo ortodoksiidha lol ta'eef ortodoksiidha lakkoofsa tokko hin dabaltu. Ortodoksii baay'istees hir'istees waan akka wanti fidduun jirtu kunoo cabbiidha addunyaa irratti mul'atu. Garuu afaan jarichaa naamusaa isinillee akka jara azzaraa kana nama arrabsuu bartan taanaan nan gadda dhugaa rabbi ani I don't know dhugaa rabbi inde kunoo tiijiin azzada jirti bara meeqaan afaan hiriyaadha bara moomtuun jirjiru ishiin kiristaana ishiin maaliidhaan beeku ani isheen oromoodha umatte ana biratti gaafa ayyaana ishee don biyya jiraadhee na waamte nan dhaqaane nan galchu kanaaf ati mooyyuu akka nama sirraa hubadhetti masiin amantaa jijjiirannaa maa ortodoksii gadi dhiistidha arrabsoon kee akkanatti fakkaatetti namni ani biree yoon dhufee kiristaana ta'e ortodoksiidha homa tokko hin dabalu waa takka yoon keessa baay'illee homa takka irraa hin hir'isu akkatti bara boruufuu masiin bireen jedha caaltuun ilaalcha kana jijjiirrachuu qabda eega kan dhugaa yaani jechuun viidiyoo ishii kun hin taayyuu namarraa waan dabalamu irratti hin jiru caaltuu teenya wallahi kobbaleettii kiyyatti sitti muudha sigalee amma waa takka masiirraa kana hin hir'istu kana hin dabaltu ishiin heerumtee kan jireenya ishii jiraachaa jirti sigalee ati hojiin hin jiraattu yookaan waa irraan dabaltu hin hir'istu garuu viidiyoon kee hin ta'a boruu ilmoon kee ni agarte caaltuuti warri kee otoo harmeen kee argite viidiyoo kana sitti qaanfatti wallahi ati waa baay'ee nama bu'aarsita nama gorsita buubaziidha garuu jecha babbadaa kana minaamin isaa haasoftu kun hin dabbara qeeqatan hin dabbara caaltu. Sirreessi. Tigalee? Ayyee galatooma beerii fi kennaanii ani aarii tanaan kan akka jedheen ani immoo sobaratti hin dubbadhu isinii galee miti. Ani miidiyaa kanarratti sobee hin beeku soba haasa'ee hin beeku. Waan ijaan arge haqan dubbadha jechuudha. Waan argeef yeroo san irraa dubbanne anaa miti immoo kan irraa dubbate dura jechuudha.
Abbaaraa dubbate hin beekti ishiin. Dubbatan akka nama miidiyaa tokko nutti fidanitti agarre gadi baanee dubban. Si galee erga akkas ta'e namoota meeqatu viidiyoo irratti dalagaa ture. Ana bichaa miti bara. Maaliif ana bicha irratti fookas goote ishiin. Odoo ana bichaa ta'e kenna. Haa ta'u kennaan deemtarti kenna asirratti waraabera hin waraabneen. Maaliif hin agarre waan ta'eef aybii kan argine waan ta'eef yookaan bilginaa kan argine waan ta'eef sirriitti waraabne. Kan ammoo waan kiyyaan arge ijoolleen haasofnaan ijoollee wajjin haasofne laayivii irratti. Mana namaa galle jechuudha. Garuu sirriidha ree okay wanti kun sirriidha haasawuun kee caaltooti. Akka shamara takkaatti jechoonni ati jettu kun sirriidha akka keetitti. Nuti amma wanti miidiyaa kanatti waa'ee qaama saalaa dubartii waraaban yeroo baay'ee dubbadhaan. Akka dubartoonni biraa hin waraabne yookaan akka dubartoonni biraa qullaa dhiira faana haasofnee fi nufti kan haasofnu maaliif akka of eennuuf. Ani gaafan viidiyoo ishee gadi bayoo argu ofan eegasii galee anama miidiyaa kanarraa wanti bara isa. Nan jana abbaa manaa kiyya. Odoo dingata qullaa faana akkas ta'e na waraabbachuu danda'a jechuudha. Hin beeku waan ta'eef. Lammaffaa ijoolleen haaraa amma dhufaa jiran akka irraa barataniif. Viidiyoon kun nama salphisa. Qullaa isaanii ta'anii waan hin taane dalagaa dhiiratti ergu. Hada dhiirri nu arrabsa bara. Gaafa nu bilbila jalaa kaasuu dadhabne eessaa dhiira barbaadu sin akkana gootu haraba teessanii nuun jedhu. Maaliif oduu isaan viidiyoo kana waraabuu baatanii nuun hin jedhan. Banagaraatti laashii bichaa miti likki hin qabu. Takka lamaayyuu miti kan miidiyaa irratti waliigalee miidiyaa guddaa kanarratti dubbate dhaabaa dhiisaa jennee jira. Barumsa faasofne malee ishii cabsuuf waayifii miti. Warra zala deemtanii moo soba jettanii inshaallah waraabaan natti as ergaa na biraa ga'a natti sinii maxxansa. Ani hadhallee baroora irratti hojjedha. Dhugaas hin jedhaan obboleetti yamaan ta'eem kennaa. Ijoolleen bira akka hin banneen barbaadaan. Okay, wanti kun inni ati dubbattu kun nawuriidha moo nawurii miti siin jedhame caaltu rakkoon qabu bara haasa'e inni mirga keeti lawaan miidiyaa kee haasoftu mirga keeti kun garuu boru ilmoo kee ittiin qaanfattu hin jedhi jechaati jettu kana. Hin qaanfadhu gaafa hudduun xiyya gadi baate ofararraa isaani. Eraasan haxafaan addabaabaayii bashaash. Madiyaana lamii ilmoon ta'e osoo harmeen kee argite oshi viidiyoo jechaati jettu kana. Argitee jirti. Yeroo baay'ee maaliif haasoftaan aan jettee na gaafattee jirtee moodhaan bilbiltee viidiyoo nadheen keenyan itti ergan maazariitti yamataa ishiitti laali kanatu nu gubeen jedheen kanan nu arabsa obboleessi kee telegiraam keessa seenan laala daa'imni xiqqaan achi keessa ciisu kaa lubbuun telegiraamii keessa ciisu ijoolleen keenya biyya arabaa waan isaan dalagan yoo argite kottu moodhaan na dubbisi kenna ajaa'iba argite laal kana laalaa irraa naaseenoo jettan maal jettu ijoolleen arabaa amma dhufteen salphatti kaan salphan akka nuti warri dura as jiru salphannee jira ijoolleen an tiktooki kanarratti beeku ijoollee beekattu. Imo kiyya galarii keessa jira. Ijoolleen akka argaa kan hunda buusaanaa. Amma masii dhiifama gaafa dhufalaasee ani jibba amantii illee hin qabu dhiifama edin kalas rakkoon qabu. Ishaati mirga keetu waan feete haasa'e garuu masii wajji walitti mufatti na bannaa si jaalatti wallaa'e. Dhiifama edin kalas viidiyoo kaasiif. Viidiyoon ishee gadi jira lubbu qaata bara waggaa tokkoof deema bara. Gadi jira gisa isheen wannoo itti sani kan viidiyoon irratti hojjetame. Yeroo san immoo kan irratti hojjetame namuma isheen wajjin haasoftutu jalaa gadi baasan uumiti berkenna amma kenna amma dhiisitoo dhiifama jedhiin kalaa dhiisii ishii haafu bakka darbee bari ishii mee maalan balleesse lubbuu ishii minaa xaffaa maal balleesse waanuma sanirraa yoo haasa'uu kan obboleettii teetii bar ni neerumtii jireenya qabdii oluma baasuu nuna wuriidha wallaahi maa ol shaffan amma ati alaa miti kan baasee bar kenna kalas maabራሪያ አያስፈልግም እኔ አንዴ ፈመናን ገናን ጋፈተኒ ሲምር ባዱስ ወልበ ዲሴ ደመ ከሰኒ ጊዜ ድበ ከማታ ማለት ወልባኖ ለነመት ድመ ቀበስ ፈካቴ አማ አታካ ጥያቄና መልስ እያደረግሽ እኮ ነው ካላስ አትጠይቀኝ እኔም እንድጠይቀኝ አልፈልግም ሲጀመር አውሩብኝ አላውሩብኝ ምን የሚቀነስ መሰለሽ እንዴ በቃ ዲሳያ ኢሳተ ካላስ ሲሉማዋሲ እንደበለሱ ይነረሱ በር ጃልቱ ማቲ ኤላ ኬና caaltu intalli oromoo tokko osoo duutee of ajjeestee mararfattee viidiyoo hin hojjettaa fi akkas godhuun qabdu kun hin darbaa jiraachuu qabdaa obsuu qabdaa qormaanni addunyaarra waanuma jiru jettee viidiyoo hin hojjettaa fi odoo intalli oromoo tokko osoo of ajjeeste. Gaafidha. Lubbuu bar beeri anaa miti bar dura kan baase ana maratti no isa goote malee amma masii anaa miti kan baase waan kana ayyukushin ስሜን እንዳታነሳ ሌላ ነገር አወሩ ስሜን እንዳታነሳ no እኔ ስምሽን አላነሳውም መሲ
የኔ ጥያቄ ጫልቱን የምጠይቅሽ ያንቺ ስም ያነሳኔ ኦኬ ጋፊን አን ጫልቱ ጋፈደ ኢንተል ኦሮሞ ተኮ ሶፈጀስቴ መረርፈቴ ጅሬኝ ኢtti fufa qormaan waanuma addunyaarra jiru obsu qabda ture jettee mararfattee viidiyoo hin hojjettaaf intal oromo tokko doofajjeeste. Ani warra hudduu alaa qabu hin hojjedhuuf ድብን ትበል ምክንያቱም ራሳን ቀርታ ላይ ወንደ ላከች ሴት ወራዳ ናት ሲጀመር ማለት ነው። ነገም ዛሬ ምንም ይሄንን ነው የምናገረው ነው ጀዳን ቤሪን ነዛ ስትማል ግን ይገሩ የዋን ብራቲን ልቡን ሺደርቤ ደገሩ እንደንዳ ከረቀፊትን ገራ በርባደ ቃማ ሸውራ አብደር ግናን ቤሪኔ ቪዲዮ አልሰራም ገብርኤልን ይሄው ረቢ ነጋ እናንገልችን ይሄ ሰፉ ገራ አመንታትንስ ገራ ከመሆኑ ኩኒ ሰልጲነ ጉዳይ አይቹራ እስኒ ገለምቲ የኔ ከወጣ አቲያማ ዋጀለ ጀላል ሃደን አኒ ጋፊና ሲጋፈደ ፌስ ቱ ፌስ ዳይሬክትሊ ናንዴ ቢስኒ የኔ ጥያቄ yes or no question one word አንድ ሴት ልጅ ራሷን ብታጠፋ ትጸጸቻለሽ ወይ ለምን አደረግሽ መኖር አለብሽ ሁሉም ነገር ያልፋል ብለሽ ቪዲዮ ትሰሪላታለሽ ወይ ነው እኔ ቪዲዮ ሰራላት የላትም አፍታምናት ምንድናት አላልኩት ሴት ነው ያልኩት ከነሲታቷ ከነምንዋ ሴት በምርጫማ እኮ ድምጽ ሞልቷል አቢብቲ አዎ ትሰሪላታለሽ አየሽ ለምን አይነት ሴት ነው የምትሰሪው ለደካማ ሴት አትሰሪም ዱበርቲ ደደብዱ ደፍኖ ጀቱ አርጊቴ ዱበርቲ ኢሬን ቀብኔ ወይም ዱበርቲ ሳይኮሎጂካሊ ኢሚዲየትሊ ያዳኒን ፈጋኒ ሆጀቱ አርጊቴ ዱበርቲ ነማ ዋቤኩፍ ነማ ዳጌቲ ቀቡፍ ሆጀታ ነማ ጀቹን ነማ ዶጎንጎር ጀቤሱ ዳላል ዱበርቲ ጀቹን ዱበርቲ ዶጎንጎርት አይዞሽ ጀቱን ይዳላል አርጊቴ ነሙማ ነችራ ይገላ አቲ ኦሶ ኩፍቴ አኒ ፊጌ ካሜራ ሲትንቀው harkan kiyan sitikene ol siqaba አቲሞ nama kufesanitti kaamera qabdaa jechuudha argite garaagarummaa keenya dubartiin takka ana biratti ክርስቲያና ታቱ ኦርቶዶክስ ታቱ ዋቂፈታ ታቱ ፕሮቴስታንቲ whatever I don't care ኦሮሞ አብቆፋ ታቱ ኩፋቲ ሺሰን akka kiyyatittin oksuu fidha yaada akka kiyyatti bara jireenya kee dhageesse ana dubartii salphisu dhabee miti arguu dhabee miti argite nama jechuun nama akkasiiti biyya keenyatti nama du'eef namni lubbuun jiru kafanaa jedhani sun bira jiru nu bira amma sibira kana nu baddeen namni ati sagalee taatuuf nama amantaa kee keessa jiru nama amantaati hordoof nama si fakkaatu nama akkasiiti sagalee ta'uun kuni gandummaa wayim sanyummaa jedhama argite intala amaaraa tokko dubartummaa ishiiti yakki warra geenan dubbadhaafani argite namummaadha kuni namummaadha dubartoota oromoo taatanii immoo hanqina walii barbaaddanii keessattuu amantaa wayii barbaaddanii akkasitti maaliin kee achi jira maaliin kee as jira maaliin kee oromoo biratti hudduun birqii ta'e bakka biraatti normal no stringidhaan bishaandaa kanamni masiin hudduu qabdi ati zasee hudduu qabda gajjade of laali nafsi shee homa wanti garaagarummaa tokko hin jiru wanta akkasii sun oromoo biratti birqiidha saba biratti normal no sigalee miti jaarraa kana keessa normal no nama jabeessu yoo taate immoo hanqina walii guutu yoo taate immoo dubartii amantaa kee hin hordofneefis dubartii saba biraatiifis hin dubbatta ture ati mooyyuu caaltuun akkan sirraa hubadhetti sanyummaa ortodoksii qabda sanyummaa oromoon qabaan immoo garaagarummaan keenya kana eri ani guyyaa takka amantaadhaan gargar qoodee sagalee ta'een beeku akkasuma oromummaa jedhee sagalee ta'een beeku nama dhufee natti matee nama beeku hundumaa fanan dubbadha jechuudha yoo argitee jiraatte amma ka egaa akkas ta'e ragaa waliin haasofna ati masiin nanne akka kiyya dhufanii birriidhaan sitti himanne kan irratti viidiyoo hojjette sababa ishiin amantii ortodoksii gadi dhiisteef that's it kana dhugaan firooman kuttu dhugaa dhenne chaabbararru kunne bira dabara ina lan lubbuun argifadhu beeri
namni viidiyoo ishee gallakkise sun yeroo isheen amantaa san keessa jirtu eessa dhaqe balleessan nama san bira jira. Namni sun eenyuudha? Inni adeella. Namni sun eenyudha? Ilma Islaamati namni sun eenyudha? Osoo waan akkasiin biraan qabadhee si sodaadhe kun si jamara amantaa Islaamaa miidiyaa irratti qabadhe social miidiyaa irratti gabaash osoo masfararaa keessa sodaadhe. Si galame namni sun eenyuuni? Ilma Islaamati inni kan addaan akka ishiin baastu gaafadhu bire. Nama sun jetti. Abbaatti ergita abbaa sirraa waraabatuun beektamina adargilinyaan maal sinaa godha sitti maana. Ergituun beektaa beektamina dhagi gaafa. Ati odoon ergin namni sun nutti ergimu. Nama sana eebaluu sana hin beekne kaa nama sana jechaa nama sana akka hin beekne. Kaltanaa agarsiisu nu beekadha. Wanni kun haafu meedhii isaati. Seeraan na gaafadhu. Caaltuu kasii galuu qabu waan ishii sallamtee fi jaalallee ishiin kiristaanaa gadhiisee bar ishiin islaama. Ani kanan dhufe beerii argeen dhufe ittaan sudaanii galatooma beerii fi kennaan warri gatsira jirtan thank you. Ani waa'ee fagaara dhaltuu waraabduu hadhas borus nan haasa. Inni altoomis kamittaa qoomuu dirres kennaa. Mijayyoo waan ati tulal masii jedhasee caaltuu. Dhagee maama. Nusi jalan nasi kabany garuu la arraba kee eeggadhu wallahi arraba kee eeggadhu ati sumayyee ambooti kanan dubbadhee maaliif hoteelaa baate jetteet erga akkas jettee maaliif ishii tana silaa sallamtee dubbatteedha la ati jibbatu koo waan qabdaa ayli sin jaaladha waan kun qabula difoo mojjisee wanta kana gaarii miti amantiin kan dhuunfatee ishiin irra nuti masii arraa beenna masii islaamaa beenna malee masii kaleessaa hin beennu mirga ishii tuufeete baalagatti tuufeete. Sigali namni kamu kiristaana keessatti akkana taa'aa jedhama amma atamma eebii kiristaana keessaa baaste malee masii xureessuu masii wannoo jechuun namni dhaga'uun jiru waan akkanaa. Atun daafuu ilaalcha akkanaa dhiisi yaani jechuun kalaas obboleeyyan keeti boruu iduu kan argetti caaltuu roopilistis waan akkanaa. Laal kennuu kuni ijoolleen baalagomtuu amantaa bakka buutu sigale hunduu amantaan hunduu ni jiran ijoolleen an argaan jira miti natti ergu an ofii kiyya dhaqeeti miti bara ijoolleetu natti erga jechuudha. Amantaa kamoo jira masqalii hagaarree ga'u baattee kan qullaa akka barbaade taatutu jira jiru gadi guuruu danda'a jechuudha. Garuu ammoo maaliif irraa dubbatti caaltuuni jedhu erga lubbuu ani waraabee erguun saalfanne nama narraa dubbatu akkamitti naa saalfatu dheen eegaan. Ittaan sudaan immoo ani waa'ee kanarraa hin haasaa yeroo baay'ee gaafadhu ijoolleen as jala jirtan mee lakkoofsa tokko barreessaa yeroo baay'ee waa'ee kanarraa hin haasaa kenna dhugaa siin jedhaan adaraa keessan maqaan nun balleessinaa akkanan ta'inaa jedhan kanaafuyyuu wantumaan hojjaa kee biidarat hojjedhuun irraa sa'e malee waa biraatii miti galatoomaa ulfaadhaadha beerii isin dubbisa lubbuwati. No, ቆየው ሶም በይመስይደን ይፈሞል ጋፈዳ ብለህ ጫልቱ ደግሞ ማለዳ ቆይ ምንድነው አንቺ ራሱ የምትፈልጊ? እኔ እሷን ይቅርታ አልፈልግም አልኩሽ እኮ خلاص አጀንዳኒ ፈተታውታ እኒ ቦይ ደመኒ خلاص ጫልቱ ቢጫየው ከፍደል ተበቃ እኔ ሄዳለሁ ውይ ደምቴ Kala isa deemtu amma deemtee mana badantee dhukee kaasti kala amma xiqqoo argattee rakkoon kafee normal kana jirtu waan kun nagaadha shawaa koo nagaadha warra kam jirtu sen nagaadha Wallahi Mijayyoo eenyu gaddarbe bireesi gaddarbeeti laa ilaaha illallah miskiina rabbii maa gaddarbi tasiifannaati eenyu baase maa baasan si baase wallahi hin baanne maaliif baasan namni hoo dhufe maaliif baasanii ምንድነው ችግራችሁ? Imbeka wallahi eenyu buuse si maa buustanaate jechuudha miskiinati. Ittaasof na ምንድነው ችግሩ? ኮቱ ነው አባ አመንታ ፊያን አባ ያወርደው ኦሮሞማን እንደ ዱርሳና ብረት ዳሴት አለቀ ደቀቀ እናቱ መሲ አረብሴ አስተግፊሩላህ አለይላዚ አኒ መሲ ወላሂ ባየን ጃለደ መሲ ነፋኒ ዱበት መለዩ አርት ወላሂ ቁልቁሎ ነከሽ እንጅሩ አፋንዮ አርት ገሩ خلاص እንላለች ዱብ አጃለቹን አከነሜቲ አንድ ሰው ስለኔ
ጥያቄ ጠየቅኳት። ጥያቄ ተመልስልኝ። አልመልስም ማለች አይደለም ማስወረድ ነበረብሽ። ከሷ በፊት ቀድሜ እዚህ ቤት የነበርኩት ዋከነ ካዞ ሂቀብ ጋፈደ ጅራኔ ከዛ በላይ ብዙ ማውራት የለባት። ዱቢነት እንደብሰን ሀቢብቲ ሲቱ ጋፈቴ ሲቱ ወዲኒ ወዱቢ ይገል ወይ አናት ናኒ ሲትላ ለማ ዱቢ ጂዚ ኦፊ ይገልቴ استغفر هذا ዳዘ ኦሮሞ ሰደቃ ኩመሌ ወዶናን ከነና እንዴ ማሰደቃ ሲንከደደ ጋሽ ማናትን ሰደቃ ታኒስን ሌቭሊክ ያን ጉድሳ ሰደቃ ወለደረዋሜ እቡ ወልከ ከና መታብታብ ዳሂን ጎዳ ያ ፖለቲክ የኪኖ ሳቲ ሜካስቴኛ ሲታብታቡ መረኩ መዲ ኦሮሞ ሰደቃ ወለደበዳ ረቢ ሲኒያ ከኑ ዋላ ከና ከኒታኒ ዳቢና ኦሮሞ kuma nagalcha kuma meeqa nagalcha deemuja waan follow goda warra sirra jirtan hundumtu sinan galcha follow goda ibayyun bireen sin nagaddi warra uffata bitachuu barbaadda bireerra maseenis uffata nagaddi masii miskinati taptaan godame dubai adi maseenatti arte moo tayyib natti naari lubbuti situ eegaleen maalin god miskinan jedin kenna la mataa gadi qabate tonkolii qabda mataan kanke miskin atbayin ከዚህ በኋላ ስርዓት ያዥ የኔ ተንኮለኛ ሰው ነው አይመቸኝም። እዚህ ጋር ትዳር ነው ያለው እንጂ ገባሽ? አመሜ ማለም በለችሽ አንሜ ማለም በለችሽ እንዴ ጋፈብ ደቢ ጥያቄና መልስ ጋበቻ ቱርቴ ማለከሽን ሲደብስ በርባደ ገጋፈጣት ማለን ጋፈ ደሞ ነት ገረገርቴ ሲያዲ ማለም ጎድ እስታይ ግጥም ጎደን ሲቲካን والله استغفر ومن كنا راسن جتي ربي زودات ومن كنا بيبري مالن بلي سدراكي نتموري برياتي تقول اني يوم دا غيبر ግማሽ አረት እንተላ ብሪ ሲመጥ ጀተና ፊዳ ጀደ ደለጋች ኮሽና ደቀን ዱፌ ይዋስ ደብኡ ይስን ሰባተኛ ዓለም ይጎተን ማና አና ኬሰሽኒ waan mucayyoo dhaaquu qabte fakkaate anama zinaa shirratti viidiyoo hojjechaan ture sirratti illee jeessa hojjechaan ture gizee namantaa kiristaanaa keessa jiru siigalee garuu moo ishiin keessa qabattee nama mucayyoo dhaaquu qabe fakkaattee zinnaash intala waanuma mucayyoon jette sana barragaallee hin qabdu bar mucaa ofirraa baaste waanuma hiriyaanshi jettee ishee arrabsana qabattee deemte anchi atabbaa warraa keetirraa mucaa akkanitti ofirraa baaste maaloo taate keessa adurreen bineessedha oromoon keessa waan qiimitti qabde baattiin siigalee malee kasumaya ambooti ku qamtee mitiin an dhugaarrattiin dhaabbadhee dubbadha malee fakkeessadhaaf miti viidiyoo jedha viidiyoo amma immoo faashinii viidiyoo dha namni tokko amantaa isaa hojii jira namni tokko waata godhe viidiyoon keenya bira jira maaliin keenya bira jira maxxanfadhu deemi gimbaarii keetii irratti taatoo hojjechiifadhoo arati sheerti irratti hojjechiifadhaa barbaadanii ani koo duraan hin bada badeeraani haasoftanii dadhabdanii bukeessanii dadhabdanii ofuma dhiistanii jibba amantaa osoo qabdan garuu hin fakkeessuun hin barbaadu eerraan nan jibba gixxan godhee amantaa islaamaa kennaaf arrabsaan ture gixxan godhee arrabsaa ture fakkeessaan beekan okay masi ani maali kasini man garuu masina rafite kenna jaarsummaan ulaale har namni makka masina na bire ani fati sababi oromummaati malee amantaatiin miti ka walitti dhufne sana sun rakkoon qaba oromoon waluma dhiitte ilkaan walii dhiitteen cabsitu siigalee harreen ilkaan walii dhiitteen cabsitu akka jedhan san malee sababii amantaatiin walitti hin dhufne ani fati so nama akkanaati gonkuma carraa kennuudhaan qabdu kennaan siigalee carraa mana nama waan bildiginaa haasa'uyyuu carraa kennuu dhufuun qabdu bakka kanatti ani wannoon qabadhee jiraan kun yoo mana namaa diiguu ta'e malee mana keessa waliin xabadhadheen seenee mana kee baadagee gandaa ol gashitee garuu na arrabsiistan gaafii ishiin dubbatteefin gaafii gaafadhaanis deebisee jibba amantaan qabu erga jette maaf akkas irratti gootaree ani jedhesa miknaatum sanarra mucoontuun viidiyoon irratti hojjettee hin beektu na arrabsitee hin beektu osoo sanarra na arrabsite ta'e homaa ittiin dubbadhu si galee nan callisa garuu gaafan dhaqeetuma ani shaadaa qabadhu bariisaa gaade viidiyoon irratti hojjechuu jabbarteen inde enna kun gaafii natti uumuu hin danda'u gaafadhe akka nama gaafadhe maal abbaashitti tarsaati ati oo maa carraa kennitaaf nama obboleettii gaggar qabu tokko sibira taa'e maa carraa jettee kokkolfaa maa gaafatta maal barbaadeeti min falligash nu mixxeeqi ani bakka sanitti namni tokko sibira taa'e si arrabsaan taa'ee dhaggeeffadhaan mataa qabeen gaddar baabiifti achi jala taa'ee taabtaa anaa miti ani gadi buusee jennaan wallaahi eenyu akka galche hin beeku tokkoffaadha dhage ani eenyu akka galche hin beeku
dubbii kana kan kaase immoo suma ati sumee amboodhaaf dubbatte moo waan sumee amantii islaamaa qabduuf jedhee gaafadheennaan ofii keetii immoo kee kaaste kennaan badii maal qabdeessitti niitiin namaa si arrabsite Astaghfirullah ya didaazim nagaadhaa riyaati. Yaa kan arrabsite jibbuma keessa qabdu baate malee sumayyaan booti buqamtee mitiin kun immoo dhugaa jirtu liqimsi. Inna kan gaafachaa jira barsitu waa biraa dubbate situ keefitti fidee dubbate malee xayyibani kan biraan gaafataa jiraate maa dubbate. لا إله إلا الله محمد الرسول مجيو مال تاتسي أنا تدبينا نسيتي ربي رسول الله جدي مسكي ربي يا درنا خلاص أنا بوست يساق أنت نميلين قادنيا الفلق مياس مسل قادنيا يكونش خلبش نو قادنيا متوين ينجي ياس مسلش منامن عيدنا الزقا أنا يجاورشين أنا مرارين منك أنا قار أنت نيجالش أنا إسرائيل اللهم شيء زي بياورو بفيتو كونو مياروت قد مال ستين لأن سجورو مال ستو غورة تنكن نجال قومان من تا إسلام بيش ميديا راتين قبل إنسان صدق إيران قافسان أكسنا قول أني أوه ما لو أنو كوتو البحثني أوه ما رجعنا جريت يعني إنسان صدق إيران صدق دوبت جر إيران أنا شهادة قبل باني فيديو ميك أنا رتو جتني مراتني أول مراتني قدي مرات دبي ساني كنيران تفتح دي زين من كي أما مو قشيت أمتي وأنا شين دوبت رت قافي نتتي قافي قافت Gaafa sana naa deebisuu qabdi. Ebeeluu takkaan si godhe bara ebel maal abbaa ishee naqe abbaan barbaade waan barbaade naa godhe. Gabaash. So ለእንደዚህ አይነት ሰው ለሌላ ጊዜ እንትን አትበይ ነው የምልሽ. خلاص. إيش خلاص أما فيني برا ما دبي فيني. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiraka mamarti Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagakam. Naga wallahi alhamdulillah kamat. Jirra galata rabbi. Ma walau istusa. Ya kimbe khani rabbi naga god inshallah khalas isa ma ati ma bochatis matana yatte ati jati ma bocho. Jalalan na tabi. Iya sini be.